turte lafa taa'u bar amata ijoollee ijoollummaa yoo hirma wayyaa bar lafa hogguu turte rabbiin nu dilirraa si gaafata. Yaa ummaa gurbaan agarreeti fokkotaa gabaabaa molaaxaa ummaan isaa isin agarre ummaan isaatis gabaabtuu uummanni waan mokkooli kana sanyii isaa akkamii mana keenya neena sanyii nurraa balleessan ummaa inni gabaabaa isiin gabaabtuu kana yeroo gaa sanyii nurraa balleessan bara ummamaa isaa achi ummaa callistee akkanumatti jetta sanyii laallattu. Bara uummata kana ittiin heerumu sanyii gaggabaabtuu sanyii gabaabaa sanyii lafa keessaa sanyii lafa laalanii. Infedhu. Anuun fedhu. Anuu sanyii akkana ilma kiyyatti numaan hin heerumsiisne. Kam baanta? Maraata as taa'u. Maaliif barbaaddaat? Data kana kanaaf miskiina inni. Guyyuu dalagarra guni as dhufu naariya iftuu iftuu jecha saniif warra yaata kana fidee isa laala jee. Akka isaaniin kottu gaanii barbaanna akkana yaane. Namtichi miskiina agartee akkatti yaadu. Nama qocaa. Yaada dhiisee biraa kutuu hin agarreeti. nama ta'e guyyuu guni karaa kanaas deemu dalagarra inni iftuu jee na fiiga. Duraan nama akkam ture beektaa? Jaalala akkana isa godhe. Silaatii isa beektaa? Tolchee beekanii beektaa jetta. Maal ta'e naaf himuu ni dandeessaa? Seenaan isaa dheeraadhaati. Takka takkaan siif himaa na dhaggeeffadhu. Laal duraan suppermaarketa guddaa wanta itti gurguran san arabaan wali banatee qaba. Inni ajaa'ibaa guddaa kan dhumne qaba ture. Achumaan xiyyoo iftuu jaaniin sanii. Ee asin dalaga. Maal ajaja? Maashina fooniin fedha. Maashina fooniin ni jira. Eewa kunuuti. Kunoo kunis bareeda. Haa guddaan barbaada. Guddaadha kun. Guddaan ni jira yoo barbaadde siif baasisa. Guddaa isaatiin barbaada. Okay tole hayyee. Kun akkami kun guddaadha. Guddaadha. Eewa guddaa akkanatti fedha eewa. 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 Ee nu hojii deemti sila. Abbaan manaa kee alas eegaa? Ayi abbaa manaa qabu. Waan muddatu fakkaa hin qabdu? Jaalallee hoo? Waan mata kee hin qabu. Dhugaan jettamu. Hin heerumne? Ayi maal nama heerumas fakkaata. Maashaallah. Isii akkana bareedduu agarra hin heerumneetti sin amanuun. Kunillee ni jira kanas laalladhu. Lakki kanaa naa ta'u. Wal haa barru kaa. Haa na baruu feeteeti? Ee. Ayyee okay iftuun jaa maqaa. Ayyee anis Seed jedhama. Wal barnoota gaarii wajjin as na lakkoofsan keessas na barreessine. Haa lakkoofsa fi bareedi. Okay rakkoon qabu. Barreessi maashinas baasa. Kunneenis ni jira. Kan yoo barbaadde kan kiiloo takka yeroo takkas daakuu ni jira. Kan wanni takkas ni jira. Guddaa kanaa naa ta'u kanaa naa ta'u. Aywa haa kiiloo bakka daawwachuu. Ee bareeda nagaatti gaa. Deemeen jira. Yeroo hunda dhufeetii waa hojjetan. Waaw ni bareedi dheerinni isin tola. Tanammaa jala deemee mana isii ilaale tiyya godhachuu qaba. Tani mandiis jala ba'uu qaba. Ayni bareeddi mucayyooni tun tiyya ta'uu qabdi. Harmeen tiyya yoomuu fuutaa yoomuu ilmoo dhaltaa jettee guyyuu na cinqiti. Tuni kalaas tiyya ta'uu qabdi. Akkuma isii argeen onneen na rifate. Kana dhiisuu qabu. Mana isaanii jala deemu taaksii na jalaa kutee jiru. Dafee dhaqqabuu qaba. Taaksii taaksii taargaa ishee argatu. Mana isaanii har'a bakka isiin galtu jala deemeetiin dirqama bakka isiin galtu maanguddoo ergee tana tiyya gochuu qaba har'a boru sin jedhin. Akkuma naan jette rabbiin go'eeti. Jaarsas hin qabu jaalallee hin qabeette. Maasha Allah ni bareeddi. Dheerinni isii hoo. Maasha Allah. Tun tiyya taanaan ilmooleen isiin naa dhaltu. Akkuma isii sanyiif taate dhedheertuu gadi gabaabataa deemuu jirra. Dheertuu fuudhee ol dheeressuu qabna. Amma booda gabaabdus fuudhan sanyiin gaggaabataa akka hin deemne. Taaksii taaksii na jala kute. Eewwa asiin marsite asiin na fakkaate manni isaanii. Kanaa manni isaanii asi buute taaksirraa. Eewwa jala siqee ilaaluu qaba bakka isiin seentu. Balbala hunda ilaaluu qaba. Eewwa asiin seente. Eewwa balbala gurraacha kana. Eewwa manni isaallee asii kalaas argadhe. Ammuma torbee kana keessatti ummaatiyya waamee ummaatii hojii jiraadhetti ummaa isiitti wal barsiisee qoradhee nuun akka isiin taate wal barsiisee maanguddoo argachuu qaba. Kalaas akkasi dubbiin. Manni kanaami argadhe. Kalaas. Ana si tole? Wayna toludha hedduu. Kida. Irra caalaa si wajjin wal arguu gammachuu. Eewwa ani akkasuma gammadu. Akkam dhugaa bashannansiisa? Eenyu akka ajaa'iba. Nama gamna jaalladha. Hangaan si jaaladhu akkam jee har'a gisee wal agarnaan jettu hangaan itti manaa beeku beeku. Anillee akkasumas si jaalladha. Garuu maaliif bada? Nuti waan dhaabachisa malee waan biraatti hin banne. Amshir. Hin yaaddu. Waan hin qabnu ta'e. Bareedina silaas maal sana maashaallah. Anuma yaadalatu jiru yoo wal fuunee mana wajji galfannee raa wajji goone jee yaadalatu. Raajuu raa ammaa yoo akkasitti jirra garuu wal fuunee anillee inuma yaada beekta. Haaluma namni jaanii si fuudhee si fuudhee aruuza godhadhee akkas si wajjin jiraachuu waggaa dheeraa si wajjin jiraachuu waan si jaallatuuf inuma yaada garuu kalaas inshaalla wal yaadiin aruuza yaadii. Amma naaf yaati walakka hojii kun jiras na gammachiisu yoo wal fuunee si wajjin mana galee na gammachiisa gammachuu guddoo na dhaga'ama. Akka dabdeemnee wal dhufnu haala mijeessiisin jira. Yaadiin kanaa jecha kalaas yeroo gabaabaa keessa wal fuuna waan ta'eef kalaas. Akkasitti amma nu as ni gala karaa. Ni gala? Gala kan. Ah yaa mani. Hai bareedduuti akkam jirta nagaami jirta maaligaa lakkoofsa naa kennitee onneetii fudhattee achiin kutte. Kee akkasii. Maal achi keessa qaxaramtee dalagaa ati? Lakki qaxarameetii miti. Anaa fi arabdoota tuyyuu achi keessatti walitti banatee dalaga. Walitti banattanii? Ee walitti banannee dalayna. Walitti qixxee sheerii dalayna. Akkasi. Haa arabaa wajji moo? Ee arabaa wajjin. Waaw bareeda hedduu. Akkam bira sila dalagan? Dalagaa wallaahi alhamdulillah baay'ee bareedduudha. Hedduu dansaadha nama gammachiisti. Okay jabaadhu hojjedhu. Ati dhugaan jaalallee yookaan jaarsa hin qabdu? Ayi nama ani dhugaa hin qabuun waanuma xiqqaa eenyummaa kiyya wajjin jiraadha malee waan akkasiitti seenee hin beekamu dura. Akkas taanaan hedduu bareeda eega ummaa ta'e wajjin qofa akka jiraattu taate maarree maanguddoo ergadhee sitti dhufa hedduu das jetteeti maanguddoo filadhaa si fuudha. Ayyaata akkasii hin qabu. Inni qosin jee. Maa dirqama ati waamuu qabda ofumaa hin dhufa kaa maanguddoo qabadheetiin hin dhufa ati ni jala ta'uu qabdu egaa egaa har'aan heerumiin jiraatti ana si fuudhuu qaba atti iyya tole. Mana keenya waan beektu dhiisi. Mana kan kee akkuma suppermaarkeetii keessaa baateen sima duuba dhufeetiin mana kee laale akkasi mana kan kee arguun nan dhibuuti. In waan hin beekayyuu mana keessanuyyuu. Na duuba dhuftee ilaalte? Ammaanuu na basaasuu eegaltee turu guyyaa takkittiin. Yoo sin basaasiin eenyuun basaasitteeti. Ati har'a booda dirqama tiyyaa sin jedhe har'a. Karaa seeratiin dhufe maanguddoo ergadhee si fuudha. Sargii ajaa'ibaa kana siif godha. Na dhageessa. Na dhageessa. Ati waan akkanaa dhiisi. Na jala deemtee na basaasuudhaaf irraa qabe ayyee. Wanni si basaasuuf waa siisisuufi tiyyuma si godhachuufi. Oma rabbi jaalatu gochuuf malee waan haraamatiif. Nyaadhu nyaadhu maal gooftaan mi gara yaam nyaatteemi. Nyaadhu Alhamdulillah quufeetiin jira. nyaadhu ilma kiyya. Harme Oo. wayii si marachuu barbaade. Anaan mari'achuu barbaadda. Waan si marachuu fedhe. Ee. Ani kun hanga akka tura. Atuu ilmoo kee ilaaluu feetame. Muddamee jette yoo fuutee ilmoo teenaa agarsiistaa jettaame. Ee. Andulloomee jettaame. Ee. Har'a taati barbaadu siif guutuu deema. Hanga har'aa birrii jala fiidaa mallaqa ariitaa jaartii feetuu naan jetteeme. Ee. Waan ati barbaachisan guutuuf deemama. Ililililil arra waan gammachuu na dhageessiste yaa ilma. Mucayyoo onnee tiyya seente tajaaladhe argatte. Tajaalattee argatte? Hanga har'aa dubartii jaaladhu mallaqa malee na beekta. Ee. Akiraatti onnee na seentee hirriba dhoggite argadheetiin jira. Maasha Allah maasha Allah. Ani maduba anumatti himtu warruma isaanii qoradhu na himi siifin dhaqaati. Rakkoon hin jiru. Ee. Isii wajjin amma bilbila irraa fudhee wajjin xiqqoo haasee Hayyee. jaarsa hin qabu naan jette Haya. Kanaafuu yoo itti dheedhe akka nu dinne abdiin qaba. Haya. Isiin fuuta dheedhee qoradhee bakka galtu jala deemee ilaalee haadha isii bira si geessee haadha wal baratteetiin ani fattu jumaatti dheeneeti. Gaafannee kaane maanguddoo itti ergu wayyoo. Taate taate ilma kiyya waan gammachuu na dhageessisteefi. Isiin silaa warra intala warra kabajaa qabduufi. Inshaallah ni taate eeti yaadaan warra warra tolcheen beeku akkanatti himtetti garuu sii fi haati isii duraa wal beektan. Duraa wal beektan? Duraa wal beektan. Waan gammachuuti. Arra gammachuu na dhageessiste. Nyaadhu mee nyaanneetiin ka'ee haalaan arra. Quufatiin jirallee beektaa? Geelee kiyya sanittis dawwalee kootu niyaasii ja'a. Arra laa torbaan takka keessatti si fuusisee sargii si godhee torbaan takka inni dheerattee torbaan takka natti. Rakkoon hin jiru. Kanaafuu boru iftaan mana isaanii dheedha. Boruma dhee iftaan hin godhin. Guduunfaa qabanne. Boruma dhee. Tole hayyee. Boru laa ani guduunfaa arra deemeetiin waan na barbaachisu hunda bitadhee akkasitti deemeetti dhaqa. Ililli qonnarraa kaasi qonnarraa kaasi gammachuu maaliif nyaadhaame irra nyaadhame gammachuun dhagee. Alhamdulillah harmeetti. Ilmoo dhugamaa ilmoo kiyya arguu feete harmeen. Anis dhaleetiniin ilmoo harmeen tiyya daftee narraa feetu fuudheetiniin ilmoo sana isin mul'isuu dirqama kiyya. Maaliif jirta haadha? Amma wayii nyaata jira nyaadhu. Nyaadhu kana nu godhe. Kana goote? Hanga kun dhaga'amu si gaadhe. Bilaa bari. Waati gosa fakkaata. Sana dhibde ati maaf dalagaa hin dhaqin? Ara dalagaa maal hin dhaqa ummaa? Beetiin giraama 5 irratti dabaluu barbaade warqee qiyyeessan. Sa yaadaa qabdaa? Ati keekuma qofa yaadaa wali. Kiyya kun ofa dhukkeen hundirraa wanta taate itti dabaluu dhiisi. Meenuma fuudhiitu marraa dhiisisi mee bishaan madaabaa keessa naqanii haa dhiqanii. Summaati maal goote yeroo hunda kaayyattu. Hara si wajjin deemaa si wajjin dhaqa. Ummaa si wajjin deematte isa? Na wajjin deemina karaa yeroo hedduu si wajjin deemuu fadhoon. Maaliif haadde ijatti si dilloo mi'aan ummaa ta'e banna jibbite? Ummaa. Si jibboo osoo hin ta'in baratiin tun xiqqoodha. Ati nara xiqqoo fakkaataa yeroo karaa hojii deemnu bosoneen karaa si lakkafan. Baratiin xiqqoos isaanii si lakkafan. Yeroo sana ni dhaara. Ati si aarsilee dubu suma qofa akka lakkafan feetaati. Suma qofa lakkafuu qaban sila. Haayima. Bari yeroo sanii ati nara xiqqoo taatee nama guddaa ta'e saniif aaree naaf. Intal gowwaa ummaatitti naaf ta'a ammaas takkee haadhati. Akka ani ni laafa gisee nara xiqqoo taatee nama guddaa ta'e. Ani dafee dulloomu jiraati dulloomu diddee bakkuma san ta'isa. Garaagarummaa nyaata duraaniitii fi hamma addaan beeku dhadhaa fi deemaaniin guddadde ayyoon xiqqa keessanii buusaadii nyaachaan guddanne haalatii. Sidii siiti taamma booda ganaa garaa kiyya keessaa bahu teessu osumaan akkana fuula kiyya foon qabu dulloomu teessi. Ummaa ani amma sitti aareeyu. Attee fi nyaata isin maal nyaachisin nuti ilmaan keeti. Mootii deemfaa mee ummi. Hin jiru baramma abaari jiraan gartuu. Horii naannoo keessaa gadi yaa'u bara horii keessaa maal rabbis godhe isaaf deessi nyaachisaa. Deemis akka duraanii sanitti hin bahu gaafa keenyaa bar lafumaa ammaan lattaa bar deemanii barbaaddoo haasee ta'e akka ammaa kanatti amma hin jiru bar maallaqa naannoo hin dhabne hin gartu. Uffata biyya biraarraa karaa deemu agartee karaa deemaa nukka ammaa kana ruuzaa adii nyaatu ol neenyellaa deemaa fedhadhaa quubsinee ganama gaggeessinu nuti. Warra jiru tanaaf gabbata. Maashaallah ji. Eenyu laa iddoo jira safayme Ijoollee tirsanii dhufee saafee dhaabanidha. Isin dhufee waluma dhuftee ulaan dhudhuutu gala san gootu. Wanti beeksisa bakka jechaa jirtu nuti kai. Nyaatuma yeroo na kaasu deemti. Kai nyaata maaliin kun gara nama addeessaa adiin. Nyaata itti kana. Akka hojii dulloomuun godhatti. Assalaamu Assalaamu alaikum. Salaam. Akkami? Ati maal dhufte maal si goota? Ummaatii fidee dhufeeti. Maaltu si fide mana keenya dhufee siin jenne? Wal barannaa ummaatii wal barsiisuuf. Tamam waan dhufeef achi dhageetti tufseen kottu. Awwa dubbii qaba kiyyaa. Uff. Akka mana keenya si beekumsa. Nagaa fayyaadha. Maal fayyaa nagaa. Alhamdulillah. Assalaamu Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Nagaa Nagaa. fayyaadha. Fayyaa. Fuula silaala waa dullatti hin fakkaattuti. Nagaa maal? Dulloomtu bar. Taa'imee nu beekta. Yoo seena haatee maaliif ta'a? Xiqqasha jilba kanaatu jilba kanaa Bar fuula keessa silaalan bar ganaan dhiyaattu bar. dhiyaatu. Gana. Gana. Way kootaa isa koo seena haa. Tole hayya tole. Kootaa ilma koo. Salaam Ilma kiyya kootaa. Waalaikum salaam. Arra. Yaa haadha Abdallah. Arra khayrumaaf dhufneeti. Walirraa illee turre jirra. Jiruun addunyaati. Akkanumalla hogguu takka ol hogguu takka gadi nu gooti. Adda turree jirra. Arra khayrumaaf dhufneeti. Firummaa duraan qabnu ta'a adda nu fageessite sanarra jabeessinee firoomuuf akkasitti la wal keessa seenee takka taanee saniif dhufneeti. Duraani qeebaltaayii siin jechuu barbaadeeti yaa haadha Abdullaa yaa akka harkaan hin darbines niin beeka. Alhamdulillah gaafni wal beenu gaa gaafa intalti ta'e xiqqishoo sani saniifuu gaa maashaallah maashaallah sanumaani mucayyoon san Sanuma ni dheerattee? sanumaani maashaallah maashaallah. Abbabbaate. Egaa isuma tana laa ilmi kiyya mucayyoo san mucayyoo san rafullee ka'ullee dhaabbatullee eega mucayyoo san taate kana naafi haati Abdallaatillee taate yeroodhaaf wajjin wajjin jenneeti hidda kana jabeessinaa jennee hidda kana lafa jabeessuuf si bira dhufe inni kiyyaaf ilmi ta'e maal wal godhan wal godhan waliif horuu malee. Wayii. Akkanaa siin jaa kala yaa Abdallaati yaa mucayyoon teetis xiqqasho mucaan kiyya gaanuma beektaa waa xiqquma dura jira. Saniifuu maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba yoo naafi ati fira taane? Haadha Abdallaa kiyyaa laal ijoolleen alatti adda fixatteensa. Ijoolleen zamanaa ni beekta. Alumatti adda fixataniituma ilmi adda fixannee alaa nu galchii jeenatti hin dhufeeti. Akkasittiin anis si biraan dhufe kana. Maal fixanna maal fixanna nuti wanni fixanna hin jiru guyyum tokko ala wal agarre jaaniin guyyum tokko namni irraa fixata yaa walirraa fixata moo bilbiluma kiyyana irraa fudhate malee waan nuti kaa'uun beeknu wali fixadha jee isinitti hime. Hayyee haamaa rakkoon qabuuti. Haasoo teetis waan silaa namni guddaan haasa'u kan talati suuta hojii haasa'u. Mee haa ijoolleen zamanaa tun beektee haa jaalatteetuma wantee itti ni beektaami ijoollee zamanaa haa ni beektaami ni qaanfattee fakkaatti isin gisee isa keessa ilaalanuu akkuma tokko daddaatti suutatti hin gabbaasee irraa fixee waliin mari'annee isinitti ol deebi'a haa inni jaalatus isin jaalachuu wayi beeynaaree akkam jetta. Omaa rakkoon qabu waan ta'u marii malee wanni ta'u inuma hin jirtu. Mari'adhaa kottaa nuti isin eenyu kun. Ayyee. Kaya addeenu kayu. Isin wajjin dhufuu isin mari'achiisu anis. Lakkii ati taa'i ati taa'i. Ambara isin lachiifuu wal qixa isinis waan mari'attan hin beeku isaan illee waan nu dura fixatan hin beeku. Dhagaa hubattiin jiraami. Nin beekaa bar naaf eti bar isaaniifis tokko nuufis tokko ati naaf intalti walirraa fixanneeti akkasit dhufna asuma taa'i isin ka'i kottaa addeeti. Manni fincaanii keessan eessa? Anis fincaanii mana fincaanii. Hoosiin garsiisa. Haaya. Waan kan jarjartu kottu hoosiin garsiisa. Jilba kanaatu ba. Bar fuula ogguu silaalan ijoolluma jilbuu waan kanaa. Jilbi gaafa sankaanii beekta makiinaa irraa hin kufeeni. Sila tole ittiin jettiin natti heerumte hedduu jaaladhe. Rabbi si alaaffisu. Amiin. Ima jetti laakiin takkumaanii miti beektaa namni suuta suuta keessa malee suuta suuta haani dhagaa mure janiimi akkas eeti eega hamileef baate yoo isin si diddellee asumaan kan mana biraas geessine malee harka duwwaa manatti hin deebitu abshee kumaa rakkoon hin jiru. Yaa Rabbi ati tiyya naaf godhi akka du'aayin tante haqee balamtu haadha miskiina haadhaanii intala fuudhan ka jedhamu kana haati naa taate. Haati hedduu naa taate mucayyoolleen akka haadhatti yoo baate bareeda. Kumaa rakkoon hin jiru. Ati mucaadhaan wal jaalattanii? Wal jaalannu umma ani hin fadha umma guyyaa tokkoon agarre kanatti. Guyyaa tokko agartee? Guyyaa tokkoon arge umma hin dubbisne. Laa mucaan akkamiiti nama gaariidha. Dalagaa wayii ni qaba. Yoo heerumtee homaan rakkoo qaba lafa taa'u irra guddatte seeti. Dila reefu dulloo mettee ni ilaalchuutti hin jirtu osoo ijoollee. Ummaa gurbaan hin bareedus waan takka. Laakiin mucaan nama nagayaa fakkaata. Hiizi haadha rabbi haa beeku. Yoo heerumtee lafa taa'u irra bar amata ijoollee ijoollummaa yoo heeruma wayyaa bar. Lafa hogguu turte rabbiin nu dilirraa si gaafata. Heerumuun bareeda bultitee uummattee ilmaan hortee abbaa mana keetiitti wajjin mee akkamitti ilaaltanii yaada biyya kanarraa. Ani matti yaannaan ja'aaniiti ati mucaa qoradhu jala deemi kaayee wal beeytaniimi alanni agartaa miidhiyoo tana lakkoofsuma qofa naa kanneette qoradhu ani ammatti yaannaan ja'anii akkam jetta. Lakkii ummaa akkasii miti itti yaadna jechuun tola jechuudha bara. Yaa ummaa gurbaan agarati fokkotaa gabaabaa molaaxaa ummaa isaa isin agarra ummaan isaatis gabaabtuu uummanni waan mokooli kana sanyii isaa akkamii mana keenya leena sanyii nurraa balleessan inni gabaabaa isin gabaabtuu kana yeroo gara sanyii nurraa balleessan bara ummaa maal taate ati ummaa callistee akkanumatti jetta sanyii laallattu. Bara uummata kana ittiin heerumu ani. Sanyii gaggabaabtuu sanyii gabaabtuu sanyii lafa keessaa. Infedhu. Anuu fedhu. Anuu sanyii akkana ilma kiyyatti numaan hin heerumsiisne. Gara gabaabinaa fi dheerina nama mitirani anuu sitti hin heerumsiisu. Anuu osoo naan ta'ini qalbii ilma kiyyaan cabsu jee dhufe.